Nagal Waqayyo Waqa Jirata Sini Fata Wattam Birta Bayya Kisani Guftan Kenya Jesus Christus Enni Nujallate Enni Biyya Lafakka Swartini Gati Toko Male Itu Gati Infratin Itu Matta Infratin Nujallate Lubuza Nublate Waqayyo Unda Kenya Nujallate Echot Kana Biro Kasi Nulate Kana Sagali Zan Nulate Chiro Waqayyo Waqayyo Nama Jalla Turwa Sagali Zan Kut Hirrops Hindur Kisi Zas Kala Nua Waqayyo Tifato Kanak kota yang susah tu kemana je? Namni nanti aman ya deh. Yang bukan jerenya kerasa ke sabur kalamu deh betul. Namni Kristus Yesus itu mana? Lamu deh bunyi tu. Harra gawa gayo. Bukan ya naga nubgati. Segala saya tu. Kalau nuwa gayo betul. Segala nuwa gayo dah. Namu nuwa gayo dah. Jolak Kristus Yesus segala nuwa gayo orang tu mawali dah. Wakayu bukti, segalain wakayu, yerong dua jodle Kristus kertan itu ada himpau. Waktan kenyi Yesus Kristus gawa coba muda, lagi Yordanus, Yohanes coba orang coba muda bermal jere, Yohanes coba orang si coba le yero jere temal jere rubate. Nanti usin jadi, ya ada wakayu rawat judo, nur rajra jere rubate itu. Isap orang kan tipu bermal ni segala itu berjuru wakar. Yesus Kristus dah wajib bermal segala wakar berjuru. Sami tu bermal segala ini berjuru. Eh orang kan jumpa tuai sa abba. Wakar ya abba bermal jere. Isap tenggam mat. Yesus Kristus ini cerita mandani wakar ya isap tenggam mat. Yesus Kristus itu kanawa ni mo wakar yo isap tenggam mat berjuru. Kanawa gambar cuni yero unduma orang Kristus itu aman ni wajin jere berjuru. Nafa gambar cunjuru naga tu jerai cut. Nampak kau binti gambar, yona ganjar ada gambar jerai cut. Ammas biaya Kenya, Polda Kenya, Saba Kenya, Afrika unjuma, Gutuma hadun nara. Yesus Kristus ingat. Kalau nuwak ayo fatok. Kristus si biaya Kenya, Lafti Kenya, Nampi Kenya, itu naga inergatin Yesus Kristus dede indo. Naga atamit, naga mesti naga isini fatok ganjar Yesus Kristus si jerai cut. Biaya amma negara de mihitu ada geraknya sejuk tu, iru amma kesatte Afrika ni mihitu ada geraknya sejuk tu. Guru guru datang mati enam jari ke unjuk. Segalain Afrika kesatte iyang mautu tapi guru guru datang berarti warra gamtoh mabuketti segalain warra Afrika ada gamu di diri. Segalain warra Afrika ada guru wakayu buketti ada gamir. Kalau wakayu ti patah, wakayu segalain Afrika iya Afrika ada gaya. Ummani Afrika kan iyan wakayu ada gaya. Sabam ni sahara, segala ini terubah tu, segala yang kasih, segala yang naga dia cuci. Segala yang orang muda mereka kenyang, segala yang muda dia cuci, segala yang naga. Muti naga, beri daun si baru lola tu, beri Solomon garu, beri naga. Karena api, beri kenyang wakayu. Akan mati juruti tipu-pu beri amat jurukuni enggak derang, kan enggak deru nama itu entah ini wakayu naiju. Wakayu tu dubi-dubi dan galak-galak jadi besa-besa rata bahasa itu. Besa naga dumsa saja juruti naga dera saja wakayu bukti besi simpan itu. Dubi ini galak-galak itu. Galak wakayu tipu tu. Karena bijol le wakayu arah dubi wakayu nurfa polisi kenya dubi bayi apura wakayu di anggo metok bide diri pelajar. Agar perta, orang kelajau itu wakayu sinai ibis, ibu wakayu abai lima perukur kulu isina kak kab. Amin. Lepas senjir tani ti, pagenya wakayu ni nur. Amin. Ienya itu tani, pagenya itu tani, lakukan kesa wakayu wajib alar gejernan esmat lile wakayu singkat kawat ecu. Guftan ke Yesus Kristus dua ibu ame itu pakai sati alazari ibu ame kasih raja ecu. Segala wakayu dua nunna gaicu. Amin. Hendi namni akka namati, akka yara namati. Poli poli jere jere. Me ada me. Obole tin samar tamat jete. Amma poli poli jere jere jete. Laki Yesus itu baju la poli poli jero boye ke. Boye biye Kenya, boye Zambia Kenya, boye Wolda Kenya. Yesus Kristus itu baju poli poli jere. Amin. Wafta tu guyat murai jere jere. Guya wakayu ora hendu baju. Sehingga sarori berakesa kan jere guya wakayu sehingga baju. Wain ke poli, mulut ke poli poli injer. Wah kaya mulut ke itu apa rupa apa ta? Wah mereka kesis, mulut ke segala wah kau dah gundan ta.
Goftan ke Yesus Kristus gara-gara kana dubbi segala isa timbu ko amma iron kun gara-gara kan tae. Iron kun mo mo guya kan sinit tae. Dubbi qabana dubbi naga waqayyo qabate garage san vera burage sani akali idea baran tae gatta isin injervin waqayyo sinai bis. Waqayyo sinai bis. Amen. Sinai bis. Sagale waqayyo waqayyo garanna tau. Orang gelar tanu ni sini dah laranjir orang depanjira, abtamu, shalom, Donald, shalom, Desaren, shalom, Tolera, shalom, Desaren, shalom. Orang kan ini suka esnya ibu salam dan nanti the peace of the Jesus Christ be with you. Let the grace of the Jesus Christ be with you. I wish a great joy for you. Yes. I wish peace to you. Hallelujah. Yes. God of Solomon will give you, will provide you peaceful. Yes. From today onward, your life will be yes. peaceful life. Hallelujah. Your work will be peaceful work. Amen. Your preaching will be peaceful work. Yes. Peaceful country. Peaceful, everlasting. God will bless you. Amen. God will bless you with everlasting peace. Hallelujah. Arra, sagale waqayyo, kainratu bannu, machafa sena bara, esalam mappa bokon natok. Lakup sator bati kase, amma kura saditti inilal. Waqayyo garinatum. In the Old Testament, the book of the Second Chronicles, chapter 1, verse 7 through 13. This speak about the Solomon, the son of David. When he asked God and how God replied to him. Waqayyo garinatum. Sagadicha dubbinu. Boqonna tokko lakkoofsa torba amma kudha sadiitti. Halkan gaafa sii Waqayyo Solomonitti mul'ate wanta feetu na kadhadhu animmoo siif nan kennaa jedheen. Solomon immoo deebisee Waqayyo nati Daawit abbaa kootti gaarummaa guddaa agarsiifteetta. Ani moddo sabwe moti akkantau gotetta ega ya waqayyo goftati sabakka biyo lafa baye turatti ana mosiftetta isa Daawit abbaako abdachiste rawaddu ogumma fi bekumsa initin sabaka na bulchu anafkini nale anattamittin sabake isa gudda kana gaggesu dandare jet waqayyo yemmu Solomonin debise Waqayyos yemmus Solomonin debise ati baradumma ke baradumma qabeenya gudda ulfredinota ke akka dumani ofiket mo baradera akka jiraattu hinkadanne qoda kana sabakosa anrats mosse bulcho kalende sufi ogumma bekumsa wankadatte fi ani ogumma bekumsa sif nankenna kana males baradumma qabeenya gudda Ulfinas sifnan kenna sanyi isa kana mootota sidura turan keessa tokkollee nargan mootota sibodde moon keessa tokkollee kan argachuu kan hin danda'u hin jiru jedhe kana booddee Solomon iddoo sagadaasa ol kaasa gara Gibaon irratti argamu lafa dunkaanni itti wal ga'an jiru sana ka'e gara Yerusaalemitti hin deebi'e. Achi ta'e saba Israa'el irratti himmo'ee jedha. Waaqayyoof galannatum. Solomon jechuun Solomon means peaceful. Perfect one who recompenses. I'll repeat you. Solomon means peaceful, perfect, or one who recompenses. Peaceful. Solomon jechuun nagaa jechuun. Nagaan kan guutame jechuun. Maa inni bara Daawit
maltu ture waranat ture chur. Sabni Israeli bokochan ture chur. Sabni Israeli waranat ture, muhtinis waranat ture chur. Bara waranat ture chur. Bara Solomon ra garu mal gode wagayyo barak abbanaw fil. Wagab gannatum. Yabulesa, yabuletti. Yeroon duma jirenyi ke jirenya lolamiti. Jirenyi bokonna jir. Yero jirenyi nagaz jir. Akuma bara Solomon, Waaqayyo bara Solomon si godhachu. Bara lolaa naftachu. Bara lolaa fe bara Solomon si godha Waaqayyo. Amen. Bari dadhabbi bari dhiphinaa dhaabate Waaqayyo maal godha bara qabbanaa si bitachu Waaqayyo gannanato. Amen. Waaqayyo kan hundumaa keessatti nama gargaarachu. Inni Solomonin gargaare Waaqayyo si gargaara. Amen. Solomoni Robokonna sake satti baranaga ke satti Waaqayyo maal jere kadate Waaqayyo ni male akan si kanu nagara du jeren nam robife angaga ragara to ni tau wan barbar ko tanya chunanda kana nyandu kana nyati jere nam dor kon jere kana wa ya techu akuma kana Waaqayyo gafi male akan si kanu male feta tin jeren Nan Solomon maal jedhe kadhate saba kanarratti sabati namoota kanarratti jedhe akkan sirriitti bushuu danda'uuf maal naa kenne jedhe hubannaaf ogummaa naaf kennee na baay'ee nama dhibba bara seenaa keessa namoonni wanta hubannaaf ogummaa Waaqayyo bukkeeti wanta furanneefi yookiin hubannaa ogummaa sabiyya lafaanii wanta bushaniifi saba Waaqayyo sirriitti bushaan jiran. Sababu yala faras bushan jiran garu Solomon mal gabate hubanna ogumma naf kennet akob garna to hubanna ti ogumma hubanna ki sa specifically da mal gore kanate hubanna tini sabakana bushuna eden hubanna barbach sada sababu shun wolda kristana bushuni hubanna ogumma barbach sachu hubanna kasi kada chum barbach sa hubanna Hubanna Solomon duwatun te hubanna walda kenya te kadachu kamna. Akata ti walda bushinu hubanna fa gumma sa Solomon duwatun ten amma su Waaqayyo ni gafachu kamna chur. Akata ti bushinu Waaqayyo ni gafachu kamna chur. Amma. Solomon ni wamba yete sa keza ture, lepe sa keza ture. Garumal dina baye wa kababu wanta ti brefi. Wanta dawiti dina baye kabature, rolo li sarature. Akka dawiti. Dina baye kaba ture wanta tefi dina sasan re ijaba fachu barbara ture garu mal gafi mali karate hubanna fo gumma karate chur ennan wantu kun waye baye Waaqayyo gammachis mali Waaqayyo gammachis betu lepe Waaqayyo kesa se jiru karate chur Waaqayyo Solomoni fi hubanna fo gumma kennu barbara Waaqayyo akkaataanit lolalolu miti. Akkaataanit lolalolu miti. Waaqayyo karama alalati hubanna fi ogumma kennu fi barbaadee ture jechuudha. Waaqayyo garinna ta'u. Hubannaaf ogumma. Maaliif laphee Waaqayyo keessa san ture. Yeroo sana keessa Waaqayyo Solomoniini wanta inni kadhatu wanta inni barbaadu maa inni. Hubanna fogummaa barbaadachu. Laphee Waaqayyo keessa waan jiru waan kadhateefi Waaqayyo hin gammadi. Innaa maal jedhe Waaqayyo gammachuurraa kan keechu godhu. Hubanna fogummaa mootota duraas mootiin akka keetiin jiru jedhe. Dhuguma kiristoosirra kan caalu kiristoosirra kana malee namni isa caalu hin jiru. Hubanna fogummaan kan si fakkaatu tokkollee hin jiru jedhe. Maal kuni laphee Waaqayyo keessa sakare wanta Waaqayyo laphee isaa keessa jiru waan kadhateef. Arramoon immoo hubannaaf ogummaa inni akka goowwu waan ayyuu jechuudha. Sagalee Waaqayyo maal jedha Paawuloos. Yaada Waaqayyo wanta inni ta'e beekaa malee goowwota hin ta'inaan. Eedaa namni yeroo akeeka Waaqayyo wallaaluu goowwaa jechuudha. Goowwaan isa biyya lafaa nutti dubbatu biti. Goowwummaa caalu beektu akeeka Waaqayyo wallaaluu. Akeeka Waaqayyo wallaaluun. Gowwummaa caalachuudha. Gowwaa jedhamu gowwaa caalu.
biya lafa keessa gowwaa gowwaa jirrinu maa yoo beektu akeeka waaqayyo wallaalu jechuudha. Waaqayyo galanna ta'u. Isa booddee kunimmoo maalirraa baranna kanarraati. Callinna hubannaaf ogummaa namatti labsina miti. Hubannaaf ogummaa inni namallee murree keessa kaa'uu hin dandeenyu kan isin dhibu. Hubannaaf ogummaa osoo hin ta'inii maa inni laphee waaqayyo keessa jiru akka namni bukkee ga'uu danda'u. Waaqayyo galanna ta'u. Maaltu barbaachisaadha? Laphee waaqayyo keessa dubbisuu. Laphee waaqayyo keessa. Fakkeenyaafi yeroo Zakkaariyaas ergamaa waaqayyo maalin achi dhaabbatee kan inni dubbate akka nama nu duwwaadha dhufe. Maaliifi haadha manaa kee hin deessi, hin ulfoofti hin deessi, maqaan isaa Yohaannis jedhee hin moggaafti arga jedhee amanuu qaba ture bakka. Waaqayyo maalin yeroo sanatti akka inni amanuudha. Laphee waaqayyo hubachuun kanaaf barbaachisa jechuudha. Maariyaamis yaa garbicha waaqayyo akka yaadi keenyaaf haa ta'u jettee kadhatte. Ameen jettee fudhattee jiru waaqayyo galanna ta'u. Laphee waaqayyo keessa jiru kadhachuu. Al tokko maal goote Maariyaam. Maariyaam Maartaan fa'a Alaazaar yeroo jalaa du'e jechuudha. Maartaan waaqayyo gooftaas kunsoo maal jedhee. Ituu tas jiraattee ta'ee Alaazaar hin du'u jennaan ituu amanteedhe ulfina waaqayyoon argitatte hin jedhee. Ergasii booddee immoo gara awwaalchicha hin naqayyadhe hin naqee bakka gooftas kunsoos bakka lafa awwaalcha akka namni kan eessa ga'ee deebi'e jettu namni kan nafsee keessa nama yeroo deebi'e. Nafsee maaruu hin danda'u jallisee namni maara baawaatti jedhee. Namsa isaanii amaaru, namsa ishee amaaru, namni waan garaagaraa dubbachuu danda'a. Haa ta'u malee waan dabalu hin qabu jechuu kooti. Namni hundumtuu achi gahee gadi beeku. Gaafsu gooftaas keessa karu. Namsee kee amaaru hin jenne. Namsee kee amaaru guyyaa booddee keessa kaata hin jenne. Aayishitaa erga bo'ee booddee waaqummaa isaa agarsiisa jechuudha. Gara eessaa dhaqe? Gara boollaa dhaqe. Waaqayyoof galanna ta'u. Gooftaas kiristoos yeroo mana keenya dhufu. Isuma hundubbannu duwwaa miti. Isuma mul'ataa duwwaa miti. Isa dhokataa dhufeeti. Isa dhokataa bukkee. Isa dhoosine bukkee gahee waaqayyo maal godha achiiti fayyina eegala jechuudha. Waaqayyo maa inni yeroo gara keenya dhufu gooftaan isa kiristoos yeroo gara keenya dhufu gola keenyaatiin of fayyisuu eegala jechuudha. Isa irraanfanne isa sammuu keenya ligideessa fa'a. Isa irraanfanne isa awwaallee waaqayyo kaasa jechuudha. Hin haaressa waaqayyo. Haaressuun amala isaatiin du'aa kaasuun jireenya keenya kan du'e haala garaa garaan wanta nu duraa du'e waaqayyo maal godha beektu hin kaasa dhufe dammas jechuudha. Onni bu'aa waa'ee dammaqinaa waa'ee dabaraa irratti dubbanna waaqayyo garuu arma onu dammasaa jira. Arma onu yaabboleessaa yaabboleetti waaqayyo du'aa kee waan kaasaa jiru jira jechuudha. Arma ammuma kanayyuu du'aa kee kaasaa jira waaqayyo. Waan si jalaa du'e. Waan itti wallaalte si barsiisaa jira waaqayyoom. Waanta hubachuu dadhabde si hubachiisaa jira waaqayyo. Waanta gurra kee bukkee darbe waaqayyo gara gurra keetti qabaa jira waaqayyo. Eebba si bukkee darbe waaqayyo gara keetti fidaa waaqayyo. Isaati yaadini waaqayyo yaadee maal godhaayedhaa gara isaatti si fidaa jira waaqayyo waaqayyoof galanna ta'u. Waaqayyoof galanna ta'u. Yesuus kiristoos gooftaadha. Waaqayyo. Akkuma kana dhaqeeti gaafa karaa deemannaan achirraa nannaan erga du'e ennoo tureerannaan isaaniif ture malee waaqayyoof hin turre. Waaqayyoof inni waggaa meeqa achi keessa tures inni boolla keessa tures inni amma du'es inni fayyaas tokkichuuf waaqayyoof. Gooftaan Isu Kiristoos ilma waaqayyoo waanta ta'eef isaaf tokkichuuf. Sirriidhaa gooftaan Isu Kiristoos yeroo deebii keetti yeroo du'a koo booddeetti kun hin taa jedheen jetteetti. Garuu gooftaan isa kiristoos maalii maalii isaan maa dubbachaa jira Alaazaar hin kaasuu dhaqu dubbachaa jira jechuudha. Namootaaf hin galu amma Alaazaar ciisee dha baqqaannaan baqqa Alaazaar du'i kun jedhe du'a hammit jedhe Alaazaar ciisee dha jedhe. Kun du'aaf hin ta'u jennaan gaafa dhaqanii dhagaan garuu hin du'e Alaazaar. Yaada waaqa hubachuu namni hin danda'u salphaatti jechuudha. Amma deebisee Alaazaar ciisee dhalannee dhaqee hin dammasaa jedhe immoo dhaqee immoo. Amma namootaaf hin ciisennaan
Himantan dulu terfakat sama mana waktu itu. Namu dah mengaruh wanita kau terus kesusurubat. Enam aja le. Akan dua eh agar sisa aja le. Selain itu tu baca garu sahaja nuban. Isara mulci senarai maru khusus dah le. Senam masuk akal. Tak ada masuk akal. Waktu garu nato. Kau terus kesusur. Waktu mana ni? Doa kau nama nama dua doa kasu ni. Aku nama cip se nama nama cip se kan? Aku mana kasa cut. Aku makan cut. Waktu besar pada cut. Arus wakai yo doa ke engkau sa wakai. Isata awal te, sate bos se, iye teo awal te wakai yo engkau sa curar. Amin. Awal te ke wakai yo mbana. Amin. Awal te nama ota bayi wakai yo mbana. Hallelujah. Segala ikan ane sini tunduk benda, awal te ke san wakai yo mbana. Amin. Awal te ke san wakai yo mbana. Segala ikan amal ibu wakai sini tunduk bacaara, awal te ke san banu bar barit. Kalau tini awal cakap sen, bener berbara wakayum, wakup garanat om. Awal cakap yang bener wakay, wakup garanat om. Yesus Kristus gopthar. Mainu lepik wakup kesi, wanjuru thaya julu kamne cut. Macam ni? Raja itu farsuthar rofi gatna tinjere terubat gopthar Yesus Kristus. Bertusat, hinggalofim. Mal ijaz hai rebu fathi turu era. Ara sana mi jalla temi ni wanta jana marra bu fata jira yokin doctrine taw danda yokin karanna go chugre dabu yokin dinatu ije ke nyara timal gore gadde de sera chu ha wangara garannu gadde de sera kana funu bannu enna maljere enni waira citi way barsisota way barumsa ne chu barumsa farisota sadiqot Bersusah tak macam apa? Orang turun. Bersusah tak sihir orang turun ni. Wajah saya itu besar. Barum susah ni cura. Barum susah ni rafie gadai. Mana sahaja mu, bidem banen dem ni sahaja gadai. Wajah bideni wan teru besar. Mana fit dua tokat wajah bideni, biden shani fi kurtumila ma, bayi se, nama wata bayi ni aje. Wan tu bideni rampan ni fi ni teru besar ni yadan. Isam itu garun. Malah jauh sahaja ni rosan aje jati. Bersusah sahaja rafie gadai. Aras bersuatu serotar rat, bersuatu orang kesir wakai nuaiku. Ya ada wakai orang orang nama fagesan. Yokin inggalan ini, yokin nama enggakshan. Yokin beri kali ni sani, kapa? Yokin beri kali ni sani, yokin nama enggakshan. Beri apa tadi jiru? Wanu wakai mana kesat nama kesan berbar garu, nama diibai rochur alat. Wagu warra kasiran wagu, warra wanta kasih jirai. Itu injikanya no mana me? Warra kasa kasih dua daru gu tejir. Warra kasa kasih dua dah cepet jirai cut. Wagu unu agar gar. Amin. Humna wagu yon dendeti wagu yon garu wagu yon hinggalaga shwanta kasih. Dendeti wagu yon humna wagu yothin uban na wagu yosini laten ogumma wagu yosini laten ni wanta kasih galaga shun dendam. Amin. Wagu ugaran nato. Yesus Kristus gowtan. Amin. Yade wagu yon temitim bar rabetu. Yada wakayu, jadi kapa? Karena nombor racu. Tetapi yada wakayu ban. Point dia kaya injur. Thoko, karena naran. Nampi karena nakara tu yada wakayu berkuranda. Yada wakayu berkurang fitur debran lagi na. Wakayu berkuranda. Wakayu yada sah simbes racu. Yada wakayu berkurang fitur karena naran. Karena naran. Karena naran, ngakak gerak tinggal lebih rumah jera, jauh esa kerana daerah. Kuman betul, ya ada wakai ubi kau curam. Lama fanmu, kita awak kul kul daran, yakin segala wakai yotin, segala wakai yoni, segala wakai umai, wae mali dubba ta, ya ada wakai ubi curam, segala wakai dubbu sumber baca. Sri itu dubbu sumber berbaca cur. Kitabu sa jatami jajir. Jatami jaduwa tu. Ini jatami turbapamu nui. Dubbisu kam natchur asirit. Wakai ibgaran nato. Amin. Sadapamu afro kul kulluran. Afro kul kulluran. Sagale wakai dubbim neyu. Karanna karan neyu. Afro kul kullumu gnori gonani mui. Yada wakai yu gnori gonani rachur. Akas mati, yang ada wakai yang jatuh, afro kulu kulu jatuh.
Yada waqayyo kan namayibsu afura kulkullun. Afura kulkullu male yada waqayyo ubachun dandeny. Afura kulkullu male lallabun dandeny. Afura kulkullu male farfachun dandeny. Afura kulkullu male yada waqayyo rawachun dandeny chul. Waqayyo garannatum. Afura kulkullu. Waldonni bayyen afura kulkullutti karra chufaniru. Lappe chufaniru. Kan mo barri banani fi lappe chufaniru. Walla sani banani garu lappe chufamir. Waqayyo agargar. Afura kulkullu. Afura kulkullu male gonkuma yada waqayyo wachuna min dandeu. Yabbolessa yabboletti gonkuma yada waqayyo wachudafi afura kulkullu male hindandam. Afura kulkullutti kara chufani afura kulkullutti karat chufani jennan yadi waqayyo mullachun dandeuchu. Afura kulkullu inni barara jeta barar gamota arrasajjechu qabachu. Waqayyo garannato. Arfanfan mo malif lappe kulkulluran namoni lappe kulkullu qabatani yaade waqayyo bachuu dandeechu lappe kulkullu qabannan yaade waqayyo bachuu dhaafi salphaa dhachu daawiti lappe kulkullaana oomi jedhee kadhataa ture warri lappe kulkullu qaban waqayyo hin argu wanta ta'eefi yaada waqayyo bachuudhaaf salphaa dhachu. Waqayyo galannatum. Kanaffaan immoo cubburraa fagaachuu. Namni cubbuu keessatti jiru yaada waqayyo bachuu hin danda'u. Cubburraati. Irra daddarbaarraa fagaachuu. Cubbuu keessa baanaan cubburraa fagaannaan maal ta'u beektu? Namni yaada waqayyo bachuu danda'a jechuudha. Jaaffaan immoo ajajamuudhaan. Ajajamuu jechuun immoo maal jechuudha? Waan waaqayyo godhaa jedhe gochuu. Waan waaqayyo godhaa jedhe gochuu. Waan waaqayyo godhinaa jedhe immoo gochuu dhiisuu jechuudha. Ilaa waan waaqayyo godhaa jedhe gochuu diduun cubbuudha. Ajajamuu jechuudha. Waan waaqayyo godhaa jedhe gochuu. Waan waaqayyo godhinaa jedhe hin gochuu dhiisuu jechuudha. Waaqayyo garanna ta'u. Kana goonaan kadhannaadhaan sagalee waaqayyoodhaan sagalee isaanii afura qulqulluudhaan laphee qulqulluudhaan cubburraa fagaachuudhaan waaqayyoof ajajamuudhaan maal hubachuu dandeenya? Yaada waaqayyoo keessa jiru dubbisuu dandeenya jechuudha. Laphee waaqayyoo keessa. Al tokko namichi tokko Buluu Kidaanii keessatti Old Testament keessatti maal godhe? Raajii tokkotu gara Yuudaati gara Beetaliim naqe. Gara Beetaliim naqe waaqayyo maal ittiin jedhee dubbata raajii sanaani dhaqiiti Yorbaamitti dubbadhe gara achi dhaqe. Gaafa akka jedheetti dubbatu achiiti biddeen hin nyaatin jedhe bishaanis hin dhugin jedhe karaarra dhuftes hin bahin ittiin jedheen. Sagalee akkasii qabatee ga'e gaafa mul'ata sirriitti fudhatee ga'e. Gaafa deemee achi ga'u waaqayyo dinqii guddaa asirratti hojjete. Innamu Yorbaamii waan dinqii guddaa lafa iddoon aarsaa iddoon caccabeefaa akka ni caccabe sagalee waaqayyo nanyaan. Gaafa ni caccabuuti waan dinqii hojjetachuu mootiin illee harka irratti qabna harkisaa goge hin goggoge mootiin harkisaa gaafa goggogu. Waaqayyoof galanna ta'u sorry mootiin harkisaa goggogee naani maaloo gaafanni qaratu harkisaa sirriitti deebi'eeffachuudha. Innaan raajiin dulloomaan tokko jechuudha iddoo sana ture. Raajiin dulloomaan sun maal ittiin jedhaa? Inni baqaan deeme karaasaa akkuma sagalee waaqayyoo itti jedhee achi nyaatin jedhee waan tokko dhugin jedhee karaarra dhufte sirraan deemine. Innaan qajeelee gaafanni biyyatti deebi'uuf jedhuuti ijoolleen isaa dhaqanii. Raajii dulloomaa tokko ture biyya sana keessas. Raajii dulloomaan bakka yeroo tokko dubbara. Isuma seenaa durii jiraatu namoonni baay'een yeroo baay'ee. Seenaa isa durii bakka yeroo wangeelaa reebamaa turre caccabaa turre jedhanii waan takka si dubbatu harra hin jiranii sagalee isaa waa dubbatu waaqayyo waan takka si nurraa qabu.
አረስ ካለስተ ጅራነን አረስ ዝራችሁን በርባጨችሁ አረስ ዝራችሁን በርባጨስ ጎንኩማ ጎንኩማ አረስ ዝራችሁን በርባጨስ እንኒ ካለስተ ለበምን ድዋቱን ተን አረስ ወንጌልት ጅራችሁን በርባጨሳል አረስ ወንጌል ህኖጀት አረስ አረስ ነው ከሰተጀቹ በርባጨሳል ሴናራኒ ሮንዱማ ሴና ዱበቹቱን ተን አረሲ ኑረስ ነው ከሰተጀቹ ቀበቹ እናስ ማችታየናን ጆለን ሳተማንና እስተራቤና ችራቤና ነቀይ ኦርዶፌ ያ ራጅቸት ረገዱበቱ ማንና ዋቀዮ ኛተችኛትኒ ቢሻንስ ንግን ከውቱ መነኮት ገሪ ቢሻኛዱ ቢደኛዱ ቢሻኑ ጊት እንጀሬ ጋርኮት ዴቤናኒ አክባባው ከሰናን እንጀኔ ራጂሙ ገላ ዋንታ ከሲነሞ ጎርሰቹ እና ሰቦዴ እርገማ እንዳው እርገማ ዋቀዮ ተሰዱካ ረጊታ እንጀሬ ንሶቤት እንጀራ ሶበነ ምጭፉደ ማለት ዴብሰ ያተኛ ያተኒ እርገዱገኒ ቦደ እና ራጂ መሰዱሎ መሰነ ሞሮቶ ኮቶ ሙለ ተጋሪ ነርጋንተ ዴፋ ኮ ባላሚ ማንተ ዴፍ ኡፌ ዋቀየት ዱበት ራጂ መሰ ዱሎ መሰነ ጌሳን ነምጭ ጀላ ከናት እንጀለት ዱበት ዋን ለፈን ነገንጀደ ዋንተ ለጤፊ ለፈን ብደንኛት እንጀደ ለፈሻን ነገንጀደ ዋንተ ጎቴፊ ዋንተ ከራረረብት ዴቪት ኤፌደ ሬፍከ ለለ ገረቦታ ሙከን ነቁት እንጀረ አንና ማለት እናም ቦሪሳ ነምችን ድሎ ራጅ ድሎ ማሰም አሬሳ ፈ ኤደመ ጋፈ ከራረ ደሞ ለንጨጨጨብስ ለንጨጨጨብስቹ እናንነ ሞን ከራረ ሳንረ ደመ ለንጨጨበ ገሩ ሀረን ቡከራ በተ ገሩ ጨጨብሰ ረመለ ነዋንተ ኮኛን አከስመ ተረፈተምብስ ከነመሪቡ ዋቀዮ ማልጎራ ራጂ ነመወተ ዋቀዮ ማልጎራ ሰገረ ዋቀዮ ዋንተ ዱበተ ራወተሙ ቆ ዋንተ ተይፊ ነምችሱን እኛተም ነገሩ ጨጨበ ዱኤራ አጄሰ መችቡ ሰጭ እናንነ ቀዋለ ነምችኒ ራጂ ድሎ ማሱኒ እላ ነምቸ ጀላ እሰቱ ጀልነ ከሰገሽ ነምቸ ጀላ ለተንጀለሞ ዋንተ ከሲ ዋቀዮ ኑራቀም ያደ ዋቀዮ በኩ ቀምነቹ ያደ ዋቀዮ በእናኒ ነሞተ ገራገራለ ደገውን ቀምነቹ ዋቀዮ ገለነተው ያደ ዋቀዮ ጎፍታ ክርስቶስ ይጣመነ አፍሮ ቁልቁሉ ራቲ የሮንዱ ማያ ደ ዋቀዮ ወርገን ዋቀዮ ገለነተው ገለነ ዋቀዮ ከተው ዋቀዮ ሰገሊሳ ሙርጊ መቃንሳ ይፈም አሜን አንገበነጋ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰለሞን ረከንጣሉ መባረከነጋ ጅንጅራ አሜን በረከነጌ ሰቲ ቢየገኛ ረቲ ሰበገኛ አሁማ ማልቱ ተንቀጤ ጅራ ነጋ አሜን ከናቲ ኢልሚ ነጋ ኢየሱስ ክርስቶስ ነውጋ ኩማለ ማድራ ነምሚቶ ኮንካን ቀለምኔ ቀለም ነምሚቶ ኮካ ኢገሳን አንገላ ነምሚቶ ኮካን ዱኔ ኤድዋ ከኤ ነሞታ ሁን ዳብሉ ቡላቴ ሐራሰማሲ ቦጁ ነጋ ቢየገኛ ሰበገኛ ፍንዴብሳ ሰገለ ይሮቲ ገለን ዋቀዮቲ ፈታ በሪ ዳዊት ይበራሎላቶ በሪ ሰለሞን በራናጋቶ አሜን ማቃንም ሰለሞን ጀሩዩ ነጋጀቹ ነጋ ያስ ጋባ ሰለሞን ሞኤ ዮግንሞ እስራኤል ረቲ ቢታ እስራኤልን ቢቱ ጀሊ አርገመቲ ቴሶ ዳዊት ረሮንታይ ለማፋ አከባ በረከናተቹራ ጤቲን ይተቆንተቆአነቹ ኤቦን እንደርበተም ነጭ አከበረዳው ትብኒ ገደረመጭ አከበረዳው ትብተጭ ይገረንገሉንስ ይገረንገሉንስ አባቴራጭ አሜን ማሊክ በርሎላዳ አባቴራጭ በረናጋት ዱፈጭ አሜን ከናፋ መስዋቀዮ በረናጋ ቢየከኛ ወልዳከኛ ኢንፊዳ አሜን ገለንዋቀዮ ባቶ አሜን ይባማኑ ጎዳ ኑራክዘይቴ ሮለቆጠቆጭራ ገለኒ ዋቀዮ ትፈታው ዋቀዮ ጉዳ ሶሎሞኒ ጋፈለተ ነጋፉ ደተደ ዋቀዮ እንዳውን ሶሎሞኒ ቱኒ ወይ ሶሎሞኒ ማልተደ ሲሚቲየ ከመና ናቪጃሩ ሲሚቲየ ካንስራ ደለተ ሶሎሞኒ ኢሳ ኢሳቱ መና ናቪጃረ እትዱበተቹ ዋቀዮ ከናፊ መና ከመና ዋቀዮ ጃሬ ኡርትረ ሶሎሞን ትረቹ አሜን ዳውን ረኔ ባነጃሪ ዋንቱን ድምጡራይ ፍደኒ ሳንዱቀ ከኩ ኦልከቹራ ድፈኒ
luboonni akka isa duritti akka muuxannoo isa kana dura tureetti jechuudha geggeessuudhaaf hin dandeenye jedha manicha keessatti maaltu ta'e duumessa ulfinaatu duumessa ulfina waaqayyootu maal jedha manicha guuteedha maaliif ilma nagaatu dhalate mootii nagaati waaqayyoon kadhatee malee hin gorsu luboon waaqayyoon gaafatee malee hin hojjetu mootonni ammaadha ofii isaanii gaafatu walii isaanii gaafatu gorsaan isaaniis wal jaamaayya geggeessa dhe gooftaan yesuus wal qabatanii eessa galu dhe boolla galu dhe kanaafi mootii akkasii waaqayyo lammata nu irratti hin deebisu siyaasa illee naa ta'uudhaa baate sagalee waaqayyo irraa mootota kan kaa'u waaqayyo dhala kan moosisus kan mootummaa irraa buusus waaqayyo saawuliin gaaf tokko moosiseeti gaafa saawul immoo yaada waaqayyo keessaa bahu tuffate. Mootummaa isaa maal godhe hin baqasse jechuudha utaaleetu nama waaqayyo saamuweel irraati wayyaa irraa baqassa mootonni gaafa of tuulummaan itti galee waan barbaadan haasa'u waan barbaadan hojjetu miidiyaa irra dhaabbatanii waan barbaachisaan taane dubbatu kunoo kana natu jaale jedhe gaafichaa mootiin baabiloonii immoo kaneedhee achi bachi ilaalee mimmiidhagina isaa ilaalee kunedhee bara mootummaa gobara mo'ii keessatti ijaaramte na waaqayyo yeroo sana deebii kenne maal godhe. Qotiyyoo godheeti akka inni marga nyaatu godhe jechuudha mootonni yeroo of tuulan waaqayyoo akka isaan kaa'e yeroo wallaalanii yoo illee marga illee nyaachuudhaa baatanii akka yeroo sana akka mootii sanaa jechuudha karaa addaa garaadhaanii wanta waaqayyoo hin barbaanne keessa gaafa galanii hubannaan isaan qabanii ogummaa isaan qaban jalaa fudhatama jechuudha Solomoon maal jedhee isa jalqabaa waaqayyoon gaaffii inni gaafatee hubannaa fi ogummaa naaf kenni saba akka biyyoo baay'eetu kana. Akka biyyoo lafaa baay'eetu kanarri haalaan ittiin geggeessu hubannaa ogummaa naaf kenne saba waaqayyo hubannaa ogummaa nuuf kenne kan ittiin mana isaa geggeessu kan saba isaa ittiin geggeessu ituu isaa biyya lafaa isaa jirru mannumti waaqayyo iyyuu yeroo tokko tokko badee argina jiigamee argina jeeqamee argina kanaaf waaqayyo mana isaa saba isaa walitti qabee nagaa kennuudhaaf kiristoos immoo dhufee jira jechuudha kanaaf hangafi nagaa yesuus kiristoos waldaa barsiisaa keessattis. Amen. Lafa nagaan jiru jeeqabsi hin jiru. Amen. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galannaa ta'u. Amen. Si'a tokko tokko immoo walitti buunee ituma nagaa qabnu ituma hangafi nagaa nu wajjin jiru walitti buunee nagaa walii jenna nagaa ofii keenyaa jenna Kiristoosi achiin isaa maaliidha hangafa nagaati. Nagaa. Galanni waaqayyoo ittiin fataa. Nagaa. Burqaa jireenyaa Yesuus Kiristoos hangafa nagaati. Amen. Kanaaf har'a Solomoonirra inni caalu Yesuus Kiristoos nuun hin jiraarra jechuudha. Amen. Biyya keenyaaf illee. Waaqayyo mootii nagaa akka kennu qarata keessan isiniif haa ta'u qarata keenya nuuf haa ta'u saba waaqayyo kadhadhaa lammuu lammaffaa inni akka dhiiga dhangalaasuudha inni ajjeesu akkasiidha akka lammaffaa barcumacha irratti akka ol hin baane yesuus kiristoosi humna qaba waaqayyo guddaadha boojuu afirikaa guutummaa waaqayyo akka deebisuuf qarata keenya nuuf haa ta'u qaba jechuudha kadhachuu qabna jechuudha irratti dubbachuu qabna jechuudha waaqayyo hin jijjiirra jechuudha waan hundumaa dubbii galagashuu danda'a jechuudha waaqayyo. Malaammaltummaa seexanni namoota keessaan mootota keessaan qoqqopheessu hundumaa kan galagashuu danda'a waaqayyo galanni waaqayyooti fataa waaqayyo wanti dadhabamu jira. Jiru. Takka. Gonkumaa wanti waaqayyoo dadhabamu hin jiru. Jiru. Waaqayyo hundumti hin danda'amu. Kanaaf ilmi nagaaraa Yesuus Kiristoos deebi'ee ni dhufa. Ameen. Akkuma nan deebi'e jedhee Yesuus hin dhufa deebi'ee. Ameen. Amma dhufutti garuu waan tokko biyya keenyaaf saba keenyaaf nagaan hin barbaachisa jechuudha. Ameen. Yeroo ammaa keessatti wanta ta'u irraa ilaallee yeroo ilaallu waan baay'ee nama nuffisiise nama jibbisiise wanta baay'ee ciggaasaa ta'e jechuudha. Ilmoon ijoolleen xinnoo lafarraa kaatee argitee kan jibbite jechuudha. Daa'imni jechuudha. Waaqayyo isa daa'imallee jibbisiise akkasii kanaa fi deebii kennuudhaa fi hin dhufa jechuudha. Ameen. Maayinnis mootii nagaa. Ameen. Waaqayyo biyya keenya guutummaadhaaf. Ameen. Itoophiyaa duwwaa mitiin Afrikaa guutummaan nagaa hin qabu. Gurguddaanti biyyichaa yoo addunnaa hundaaf iyyuu nagaan dhibee jira jechuudha dhumma abaluutti abaluu irra caala yeroo jedhamu miti maaliif waaqayyoon iddoo dhoowwatani iddoo waaqayyo irra taa'u irra taa'aa jiru mootonni maal gochaa jiru iddoo waaqayyo irra taa'u irra taa'aa jiru waldaa kiristaanaa keessa namoonni maal qabatanii iddoo waaqayyo irra taa'u irra taa'aa jiru kanaaf wanti hundumtuu jajjeeqamaa ta'e forotokolii waaqayyo irra dhiifameeti namni forotokolii isaa eeggateetti tattaa'uu jalqabe jechuudha. Gaafa porotokolii waaqayyoo eeguu dhiise namni gaafa ulfina waaqayyoo eeguu dhiise namni gaafa jaalala waaqayyoo barbaaduu dhiise namni gaafa akka keeka waaqayyootti jiraachuu dhiise namni wanti hundumtuu diigamuu jalqaba jechuudha.
kanafi waqay sadigame ijaru dafi uferajjo sagale kana kan fider fecher waqay amen kanaf waqayo boju kenya nurebis boju wadda kenya boju saba kenya boju biye kenya waqayo hindebis amen modinaga solomon maqadu watun taini hojidan amen yesus christos goftan hojidan amen kanabode inju hojidan kamula tuddo amen modini waqayo nagawden da moti attamiti moti yade waqayo beku dandawud amen solomoni salappe waqayo ke sajid sayade waqayo ke sayogin ma yenda waqayo rajiruti hitate frate amen galani waqayo bato kanabaye waqayo gamachi sejjuda amen namni akka kesi duratte de fulratte si moti nakka kete injiro solomoni rakan chalu ilma waqayo yesus christos duwa amen galani waqayo ti bato amen kana farrasi hogesichi hogesa chalu ay yesus christosi biye kenya ratti saba kenya ratti walda kenya ratti amo amen amen gofta kenya yesus ibgalana to amen saba waqayo jolle waqayo waqayo sina ibis amen sagale kana lappe kenya fayinata lappe kenya jevinata amen ije kenya nuppa amen galani waqayo ti fata amen kanafi amma harra lola kesa kan turtan manni kesa gaili kesa kallolami walda kesa kallolami biye kesa kallolami maatin kesa kallolami lolli darbe yeronaga isinifta amen galani waqayo fata amen solomoni isinifta amen gaili kesa solomon want sin qabde undumtu economin kesa solomon fayan kesa solomon solomon jachu naga jachu amen galani waqayo fata hangavni naga mana kesa kete mo ujelka hangavara gaga christos isti kainargatin jetta am yadachisa yesus christos in kanargat yesus christos in kanifudan kalubbu kesani fayina kan injettani amma matti etinaman kan kesan kan ingoranne attumane sin tirbadda solomon moticha kan ra indi chaadu isadati isa fudadda amen galani waqayo fato yesus yata itfudattu sagale sada gauda gofta galanna ta amen kanafi waqayo sagale ga no fidera makasa ibifum waqayo si ibisu amen sagale nakasiro unduma barage sakanni bami amen galani waqayo fato amen kanaf kadanne tin itumura gofta galani si fato barabaranul fat sagale akasi qabatte gara kenya tuwan barrifte siya galat amen waqayyo gofta sagalen kun nuke satte hawojjet sagalen kun biya kenya ke satte hawojjet walda kenya ke satte hawojjet saba kenya ke satte hawojjet gofta lafa hadduna hundu marat sagalen kun hawojjet afrika gutum marat hawojjet ilmi naga motin nagara maqa yesus christos itin barakana ke satti nufaka biya kenya motin akasi motin naga bat jechisa naga tai ogummara hubannara kangute yadake kambare sayadake kesajru base karojjetu sayadake kesajru base kan sabake tirbachu dando maqa yesus christosi moti akasida gofta sikaranna biya kenya nufkas amen dibi nufkas amen nagabate kante amen maqa gofta yesus christosi tin hunde namam giddu sabab giddu tinaga kambus rikitcha naga egarija maqa yesusi moti akkasini ufkas amen hallelujah amen yes amen amen hindandesa gofta umna qabda amen nidandesa je negafisin gawanu nidandesa amen maqa gofta yesus christosin arritida amen waqayyo sikaranna besisabasi dubigalagalchi once satani akeke malamaltuma jallota harka harcasi malamaltuma jallota harka hurgufi amen yes ameni amen. Samusa rikesa lapesa rikesa jallota kesa ayenda aminaf jallina sambavatan arka kukkuti amen yada mataketi rawwachuda amen garabiye kenyati gadibui amen sabake nyagiduti gadibui amen maqa gofta yesus ke sabab samlemni giddu darbi amen naga giddu sari difu abejira rikachi naga citejira bombi dina irrabu edi fanjin dina irrabu e sabab lemen giddu da sabab sabab gidduna naganka ejira to kumanka ejira jalallika ejira kabajika ejira maqa gofta yesus christos dubina galagal amen jalalli to kuman sabab sabab giddutti dagagu hajal rikitchi jalala rikitchi to kuma maqa yesus christos sabab sabab giddutti kan jara me hato amen waqayyo gofta dinqi hojjedati kana hunduma swango to fulfat gargar sagudara na yana dugaran maqa yesus christos sikenti dakika kana kasiti sabake dukata wor gargar sabarbaden wor na gadaban wor barrisani undumtu lalanguti wor barrisani undumtu yawaqayo gofta
loltu du'u igadan galau lubbun baudu wadan kan guti man sani kan jekame fayyan sani kan jekame maqa yesus sin sikendi daqiqa kana kasiti afura nagai sanitti baafadu nagabatu biyekenya nagabatu sabakenya gidubai nagabatu haddunaun darranan nay amen kalani fulfinisi fato biyekana ya waqayyo sikadanna waye biyekana maqa yesus kristos sin biyekana ebisi amen gejalla gagararati gofta macca ballina saati erina saati gerifagenya saati untuma makaisi biya kanaf nagaken amen waldakenya sabakenya urutuma waldota kristano taraf maka kristos itika wamat waldak kristana untuma nagaken amen galani fulfinni sifata barikun barasolomo moye baranaga hatau amen maka yesus sin baranaga godi barakan amen kumlama kudasa detkuni akkala kosa europati maka yesus kristos sin naga hatau amen nagana bu Amen. Nagambiya kenya gutum marati kan buyato. Amen. Galani bulpini gudda samo sifato. Amen. Wanto te unduma, wango na unduma, ulfira samo le chavat ufudat. Amen. Maka gufta ke Jesus Christo siti. Amen. Amen. Waka isu na ibisu sabo waka yo. Sijalan. Amen. Nagatipula, orakana yumo, nagatola. Amen. Sakan ta kenya tumbulero. Waka isu na ibisu ebifama. Amen.